Si malee eebiti. Mee Aboo gadi godhisi bilbila kana. Kanaa bilbilli. Kana barbaada. Yes, waan beektu Nama waliin naquu fi nama wal lolchiisuu jaartee adda baasuu kana jechuun. Maal kana malee waan hojii dandeenye. Yoo harka Maal keessa hojii faayatu dandeenye. baate siin naqasittiin si galmeessa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota kabajamtoota keenya qaalii bakkuma jirtan salaamtaan keessan biraa geessuun jecha arsa walitti deemnee jira. Egaa har'aan tana akkuma agartee yaani argaa jirtan viidiyoo irratti jechuudha naaf si malee mana kana eefan fidee waa hedduu takkaan hedduu ta'uu jira. Isin galee yaani akka dubartii dhayyeetiin xiqqoo baqaa namni kuni akka ishiin dileeyte hunda baqaan hin laalu jee baqaa isin galee wanta godhu jira. Dubartii takka bakka ani dubartii nama haadhaa eefa bakka takkaa buutee akkanumatti bakka akka ishiin kara deemtu hin beekne gadhiistee jechuudha yoo deemtee bakka jechuun akka feetu haa taatu ta'e booda anaatu gartee xiqqoo bakka maqaa kiyya naaf gaarii miti jeetin isinii galee akka ishiin bakka hin deema maal maal waa hedduu takka bakka goota kana mana harkadhee goota akka buleessan harkadhee maal maal naan jedhu jirti. Garuu immoo eefa akkas barbaadde godina siif godhellee harkaan ishii biraa qabullee ishiin kan olaantu ta'e tolaan na hojii deemuu baatte jechuudha. Eefa ishiin gartee yaani kabajaa tiyya sana kabajuu dhabdee waa meeqa akkasii wanta jiru jiraatte jechuudha. Sababa saniitiif an aareetiin maal godhuu deema seetan kaleessa shaanxaa naa kan himnaa himaa maal jette. Isinii galee yaani keessummaatu ijoollee isaa eebban guyyaa takkaa nama ogaa jira. Guyyaa lamaaf as nama ogaa jiran. Isaan irratti na baaxiluudhaaf ustee baqaa yaa'ii isaan kana baqaa akka isaan kun hin dhageenye jeetin usee itti kannee shaanxaa keessaa maallaqa fuudhee ammaan tana immoo maallaqa amma argite ishiin hin deema maal jettee maallaqa oggaa argitu maallaqa naa kannitu malee hin deemtu maal maal jette. Ana immoo akka ishiin hin deemneef ana wanni shaanxaa kanneef maallaqa keessaa fuudhee jechuudha. Hin deema maal maal jettee akka ishiin baqaa nama hin dhageessifneef itti kanneen ogos. Amma yaameetiin bilbilumaa fi shaanxaa sanis irraa fuudhee yoo gartee asii deemuu ta'e lafaatiin ani ishiin laffa'uu ture argiteem yaanii eessa keessaa waa meeqa kan jechuudhaan kan ammaan kanatti ishiif ta'u jiru san hunda wallaaltee jechuudha ishiin bakka goolii tiyyaa akka biratti naaf deebisuu jirti saniifuu san hunda kabalchiseetiin an waan ishiin amma dura na gootes hunda san caalaa gartee biiluu irraa bahee akkasitti gabbaasii qajeelchaan akkanatti miti akkanatti abadan gad hin dhiisan maaliifi hanga araan tanaa jechuudha naafi raajuun hanga ammaan tanaa nama waggaa meeqa waliin nyaatu turre waliin dubbisu sababaan gartee ani isaanitti aaree raajuutti aaree jechuun yaanii baqa waggaa namni waggaa aaree nama duuba abbaan fedhee waan fedhe haasa'a wal mari'atanii jechuudha ishiin waan feete na haasofsiiste akka osoo raajuun na dhagahu jechuudha akkasii wal na dhabsiiste san qofaa miti waa hedduudha wanni ishiin goote jechuudha sababa saniitiif nan akka nama waan san hunda irraanfatetti ishiin tun dhalaa dhayyee eefan isaanis dhabiyyee tuma ishuma tana qabadhe isinii galee ammoo naafis tolaan jirtu waan ta'eef as booda akkamiin godhuu deema ammaan tana bilbila sanitti irraan fuudha yoommoo bilbilaa fi maal maal ishiin ittiin jenaa jettu namni san bilbila immoo waraan tana fuudheetiin ishii duratti caccabsaan isinii galee saniif deemeeti yaamee ni dhufti gaala kilmaa bilbiluma nurraa fuudhe jalqaba shaanxaa gadi fidiin fidu maal maal ittiin sammuu bilbila ishiin cabsaanii namni gartee dhugaa saniin yookaan immoo viidiyoo yoo arganii namni ishii yoo jiraatu ta'e waa hunda bakka karaa nagaatiin dhufanii jechuudha seeraan yoo barbaachisaa ta'e ishiin dubartiidha waan ta'eef fuudhuu danda'an isinii galee yaanii saniifu isin mi'ama yaameetiin ishiin dhugaa dhuftee ni doldolti naaf ishii walii galaan jiru waan ta'eef yaameetiin gaafadhaanii hanga xumura sagantaa nyaan waliin turan isin jaa amma deemeetiin ishee amma. Otu. Eh? Hoseen. Seeni. Otu. As deemu gaa. Gisee na yaamtu lollolaan na yaamin. Os laa. Gartee mi kokkoflaan na yaamuu qabda akkana. Akkam barbaadeetiin si yaama deetii dhaggeeffadhu. Lollolaan yaame biyyiin. Lollolaan na yaamin gaa'ee. Nama maal waliigaltee qabnaa nama waliigaltee qabu bar suuta wal yaama dhaggeeffadhu. Naan hin lolin. Yoo na jaalatuu feetes haruma guutiiti sin jaaladha jee malee wanni lolaan nama jaalatan sin jirtu lollolaan waliin wanni yaani sa'a 24 mataa gubbaa nama godhootuuf hin jirtu. Maaliif jennaan liqii danda'ee Haala zaman nagaan beektu kaati. Kafaltee Nama nama yoo fi- ni fi laala asii akkana beekare. Nama waan nagaa si dubbate. Bakka koostar maal hojjeta akkana beekte asii akkana beekare. Nama waan akka ati beektutti si hojii deeman. Akka ati beektutti maal hojii deemta naaf feete wanni takka walitti hin jirtu. Nama walitti wanta waliin hin jirtuuni. Mana kana akka inni siif deeme beektaa bara. Akka itti namni itti naanfatteetii miti bara. Bakka Waan waa hedduu takkaa naas isin si fidee kan si fideetti. Mana kana ammoo si malee akka ati amma gannin baaminaam jettu san biraan mala alhamdulillah deemee jira mucaan. Gartee mi'aan jiree ijoolleen keessuma deemee jirti. Sababa isaatiin si kabaju jiran. Waggaatti. Hayi baqaatii namni as dhufnaan hayi akka hanga baqaa nama sumaa fursaa baqaa sumaa dhufanii bara. Obboleessa hayyaate ammaan kana harkaata godhaan waliin tamaan tasgabbaa'in kun sinni Si malee funyaaninnatti naaseen. tasgabbaa'in. Funyaaninnatti naaseen dhaggeeffadhu. Hayya. Tasgabbaa'e hoggaan siin jee tasgabbaa'e laal. Tasgabbaa'e waan tasgabbaa'e. Na wajji haasa'e laal tasgabbaa'anii jira mi'aasaa babbareedaa haasa mi'aa na wajji haasa'e. Waan haasaa mi'aa si wajjin haasaa mi'aa nama nagaa walii qabu haasaa mi'aa wajjin haasaa. Nagaan maali kan jaartii Dhaggeeffadhu. hin taane friend hin taane Ati immoo. eega Wanni lolaan fidan Tana siin hin jenneen namni jaartii fi lolaan maalumaa osoo jaartii jedhee maalumaatu si lolu maaltu fidee Tuma nama biraa yoo loluu maaltu fidee? Mana nama biraa moo Eh. akkana nuti si fidee yaani si akkana nuti si fidee fi bakka irraa si fidee wallaalte. Dhiiteetiin Kabajaa si qabdeen. dhiiteetiin si bulchatteeti yaani tumeetiin si bulchattee na fiddeen. Mana kana dhaggeeffadhu akkana siin jeetti waan teenye caccabseen si bulchan si malee hanga gartee mi Ayi. dhaggeeffadhu yoo namni nama qabaatte keessa ammas bilbilaan nama dawwaltee ebaluu obboleessa kiyyan qabaa minaa maal jettu kanaa miti. Viidiyoo ni argan dhaggeeffadhu yoo viidiyoo arganii si galee dhugaa sanii namni kan kee yoo haa dhufu ta'e akkasitti nagaan si galee mi asii isaanuu deemuu dandeessa. San ta'uu waan ammoo aan dhaggeeffadhu aan deemuu ta'e si malee hin deemta bara mana Guyyaa kanaa. takka illee taatu wanti namatti qabdaami. Hawaasa akkasii biraan qabu nama san beeku miti ati nama san beeku miti ati ilaali. Nagumaa Si galee sirraa gabboo barbaada. Ati amma bakka akkami beektaa namuma akka faayoo san si taati. Nama gartee akkanatti si wanta godhu. Suni bituu wal dhabdii bar. Laalsanii miti. An Suni dhaggeeffadhu. bituu wal dhabdii bar. Ati amma jechuun dhulaala bar dhaggeeffadhu armaan ati yookaan immoo akka feetu dhabdee asiin hin deemaa maal jettee fakkeenya yoo haala deemtu hin beekne haga baatee rakkoon biraa waa si qunnamtu ta'e siitu achii fuudhedha booda gartee rakkoon naa laallattee jechuun dhaggeeffadhuun sababa saniitiin mana kanaan si taa'u jira malee yoo barbaachisaa ta'e amma muraasa dhaabannuu danda'a. Yoo gabbee deemee bar. Bara dhaggeeffadhuun. Yoo taates nama jalaan deema. Akka waaqeffamatti sa'a Een jala 24. deemtaan. Een jala deemtaan. Akkasii. Nama jala deemtu sana asitti maa si maa dhufee sin fuudhe asitti. Amma maallaqa keetis wanni fuudhee dhaggeeffadhu si malee. Eedee sibiin fidaa keetiin deeman. Intaa maallaqa keetirraa qabaadheetii miti ani. Yeroo san akka gartee namni jaruma akkasumas kun dhageenye maallaqa sana keessaa fuudheen. Si galee maallaqa sana yoo ishiin fuudhamu argite hin deemtu isheeti. Shantaa naa kanni bilbila naa kanni mana mana natti iyyinaanin qaanfadhee si kanneen. Si Egaa mana kanaan bulu jeetii bar. Mana kanaan bulu jeeti. Akka isaan ammoo ammas hanqaa dhala wanni si haamiif hanqaa namni kan kee dhufee asii si fuudhutti akkuma nan siin jeetti as teessa. Mana kana deemuun sin jirtu. Maal Kana adiyyaan jala muuri qaba? dhaggeeffadhu. Adiyyaan Adiyyaan qaba. Adiyyaa ni qabdee. Maaliif? Adiyyaan adiyyaa tamaariiti. Adiyyaa malee akka ta'e as booda ni argita. Mana hidhaa nama geessa na fakkaata. Mana hidhaatii Nama miti. badiyyaa qabaate. Mana hidhaatii miti. Manni hidhaa tokko adiyyaa Ayyoo ta'e ilaala. Bakka hundaa fuudhetti si deebisan. Rakkoon qabu haa Silaa danda'ame isaantu deeme malee achittiin si deebisa. Isaan San ta'uu baannaan beektooti. san ta'uu baannaan rakkoon takka yoo mataa keetirra kan dhuftu ta'e anaa itti gaafatama akkasii ni beektaati. Nama guddaadha bar. Waan beekte ta'e ati dhalaadha. Siif jechaa fi miti bara kan inni itti yaadee biyya kana dhufe. Maali? Yaani ifiifiin olii gad ifa maree jiraadha waan ta'eef dalagadheetiin bula waan ta'eef. Yoo akkas ta'e gammadu duraatu maalumaaf deemtee akkasitti dalagattee maan jiraatin? Akkasumatti Maa maa namaa deessee namni si cunqursee hundi si godha. Sun dalagaatii yaa bar sunis. Siif dalagaadhaami? Mm. Asitti yoo dalagaa maan uummatni asitti yoo dalagaa haaraa namoonni biratti. Bara ati ni wallaalte malee yaani yoo akka jaalalattis akka itti na ibsattu barbaadde siin jaaladha jetteetuma na gaafatu. Yoon kaan ammoo dalagaa kan ta'e tanaan natti tole dalagaa kan ta'e tanaan na dhaqii naan jeeree sin naqa dalagaa kiyyaas. Dalagaa kiyyaas waan beektuuf Nama jecha. waliin naquu fi nama wal lolchiisuu jaarsa jaartee dabaasuu A'aa. kana jechuun. Maal kana malee waan hojii dandeenye. Yoo harka Maal keessa hojii kaayyatu dandeenye. baate siin naqa sittiin si galmeessa. Haasaan dheeressu ammaan tana. Si galee deem bilbilaa fi shaanxa dhasfiiti. Hanqa gaafa namni kan kee dhufee mana kanaa si baasu yookaan immoo akkasii si dhufan si galee si iyyaafatanii namni danda'a danda'e qabu yoo jiraate gaafa sanii bilbila keetii shaanxaan keetii waamtu si kana. Fidi bilbila namni akkasii jalaa jengee arooroo akkana nama roorrisu jiranii na fakkaatanii waa meeqa dhaggeeffadhu amma sagalee dhaggeeffadheen turan sagalee gara isin hunda nama ati hojii haasuuti. Si galee Laa bilbila shaanxaa sanarraa dhoofte abiraan naa bituu deemtaa yookaan fide si shaanxaa galte. gaafa isaan Shaanxaa duraan kanarraa an fuudhuuf hin deemu. Laakiin telefoona kiyyas xiqqishu ni dhodhoofte yoo haaraa naa bitte laakiin sittiin kenna laakiin shaanxaa otoo itti naa kanatti yoo fuudhuu hin deeman shaanxaa qullaa. Shaanxaa qullaa Maallaqa guutu. kiyyaa hojii fidduu. Maallaqa bar dhaggeeffadhu nama si afaan oromoon si dubbatu jira. Tolaan yoo dhufte dhaggeeffadhu maallaqa fedhu siif hin kenna. Si yoon fedhe sin doo yaanii an san dirqama irraa fudhachuu hin dandeessu maallaqa. Akkuma dheeratu telefoonaan shaanxaa Fidi bilbila. sanaan fudha. Lakka fidi bilbila kannaati. Fidi bilbila kana. Bilbila kiyyaa Si malee osoo ni fi ilaalu osoo arginu hin dhagani. Kabajaan fidi bilbila kana. Bilbila kiyyaa. Osoo hin dirqiin sirraa fuune bilbila kana isin deebisu caccabsee osoo hin garsine miti. Sababni Akka bilbila kun cabanii barbaaddaa? hoggaattu. Dhugaattuu Bilbila kanarraa maal qabdati? ammoo bilbila Ana irraa amma sabbaa maali bilbila wanni jaarsa. eenyudhaa hojii haasofii maqaa balleessu Mirgaan jirta. qaba. Ana maqaa balleessu jirtaa barati. Maal? Waamee waan teessu hin dhageenye. Yoo dhageesse maal? Itti ati haasofuu jirtu hin dhageenye. Waan hin dhageenye jedhame ani si gaafachuu jirtu. Dhimma keetiin. Kam na laalchise? Maal Dhimma dhimma kiyya waa Hamaa akkamitti naasaa? maal ati as ficha maal hojjetu hin jirta. Waa'ee maqaa kiyya hin dhoofneeti. Nini maree sanillee taatu. Ani si galee ani akkana laa si qaanfachiisu. Xiqqoo sin salphisu yoo ta'u akka nama argini bara biyya kaa callise malee sagalee guutuu dhageeffatu. Ani maal ta'in qaban. Kan mana kan kee fiddee na jira. Asii zara fuudhaa miti ani. Lubbuu deetu sin baase eenyu nagaa qaban sodaa namni takkaan qabu. Dabarsee barammaan tana. Hayyee gaa dhufnaan dhaqni fidee bilbila. Akkam? Bilbila kan himati. Abadan hin kan afaan irraa kun. Akkanattiin dhagarra kaayela. Cak godhee cabsa. Bakka kana kan ishee cabsita. Bakka asii kan. Harka kiyyaan hin Si malee bilbila kan waa cabsaa akkuma akkas ta'an. Cabsee ni garisa ayyaan. Kiyyaami anumaa cabsa. Eef digaayi. Afaan lal. Dirqiinis akkan sirraa fuudhu ni beekta. Garuu xuraana kan. Yoo bilbilli kun aan wallah dilal dhageeffadhu dirqiin sirraa fuudhaan ni cabsaan. Yoo akka bilbilli kan hin cabne barbaadin akka si malee. Ogeessi kanneen. Ogolaan ni beekta kan godhu. Ogeessi kanneen. Gosi kan ogolaan kan jedhamu. Kan godhu naaf beeka sana gosi siima. Akka. Akkan godhu gosi siima akka bilbila. Wayaati Bilbila kana fiti. Ati maal taate waan namaatiif iyya diibdee Waan namaatiif maali bilbila kanaan kaasee waa meeqa maqaa hin balleessu jirtu maqaa hin. Dalagii jiraadhu ree obboleessa Dalagii. kiyyaan dalagadheetiin qabaadhee waa atis akka dalagii qabaadhu Kan dhabaa bilbila qabaatee si gaafatu hin jiru kanaan. Bilbila Irra kan naa qabu ni dalagin beekta. jettu siif hin kannaa. Si malee ni biti. Mee Aboo gadi godhisi bilbila kana. Kanaan bilbilli. Olii guuradhu. Afaan Kan Oromoo kanan ni fadhu beekta. lakka. Kalaas. Isuma haasaa bira.